Rakkoo bilbila keessanii kamiif iyyuu furmaanni isinuma mataa keessani. Akkam jirtu kabajamtoota maatii gammee aappituu. Guyyaa har'aa appilikeeshinii tokko waayifaayiin eessa jiraa jettanii warra gaafattaniif kana dura viidiyoo tokko hojjetteen ture. Viidiyoo sanarratti saayiziin appilikeeshinii sanaa inni guddate warra jettaniif appilikeeshinii saayizii xiqqaa ta'e waayifaayiin eessa akka jiru kan isinitti himuu fi paaswoordii isaa maal akka ta'e kan isinitti himu qabadhee dhufeera. Sana dura garuu warreen gammee aappituu hin maatii osoo hin ta'in jirtan gammee aappituu sabiskiraayib gochuudhaan maatii akka taatan dhaamsa kooti. Viidiyoo nan hojjedhu yoo isinitti tole laayikiitu qaba. Akka yeroo dhufuu fi wanti nan gabadhiisu yeroon akkasii qaqqabuuf immoo mallattoo bilbilaa tokkodhaan anas na jajjabeessaa ofiifis irraa baradha. Appilikeeshinii sana pilee istoolii irraa arganna. Pilee istoolii irra seennee waayifaayi maappii jennee sarchi goona. Waayifaayi maappiin isa sadaffaa irra jiru kanaadha. Reetii 4.5 kan qabuu fi namoonni miiliyoona 50 ol ta'an daawunlood kan godhanii kan itti fayyadamaa jiranidha. Amma akka seenne daawunlood goona inistaal jennaan. Daawunlood ta'eetii nuu dhumeeraa jechaadha. Kunoo waayifaayi maappii ishii jettu kanaadha. Hin banna. Ayaseeptii jechuudhaan bira darbitu. Itti fayyadamni isaa baay'ee salphaadha. Offilaayin maappii daawunlood gootu yaa'u innumtiyyuu daawunlood siiniif godha. Innabil lookeeshin jettuun eessa akka jirtan kan isinitti agarsiisuuf. Waayifaayi naannoo keessanii paaswoordii isaa kam akka ta'e hammam akka isinirraa fagaatuu fi eessa akka jiru daayireekshin isaa faana kan isinitti agarsiisudha jechaadha. Appilikeeshiniin baay'ee gaariidha. Lookeeshiniin an irra jirutti waayifaayota jiran naabanaa jira jechaadha. Waayifaayi namni kun naannoo kootti dhiyaatanii jiru jechaadha. Distaansii isaan irra jiran wajjin naaf ka'a jechaadha. Ammasumas immoo ispiidii isaanii agam akka isaan sekandii tokko keessatti ispiidii hammamii akka qabu nuuf ka'a jechaadha. Abdeetinaaf gochaa jira. Waayifaayi 150 naannoo koo jira jechaadha. 150 waayifaayi hotspot niirmi jedha gubbaa kanaati. Isaan kun amma kanaadha. Tokkoon tokko waayifaayi sanaa agam aganarraa fagaatu naaf ka'a. Akkasumas immoo ispiidii isaa hammamii kan jedhe ispiidii isaa karaa bitaa kanaan naaf ka'ee jira jechaadha. Isin waayifaayi isinitti dhiyoo jiru ispiidii gaarii qabu filattanii akka deemtaniif isin gargaara jechaadha. Ittaansuudhaan waayifaayi tokko isaa irratti tuqtaniitti unlock waayifaayi jettuuni. Fakkeenyaaf waayifaayi beezaa jedhu kun paaswoordii ishee 1-8 wiik paaswoordii jechaadha. Keessattuu warreen waayifaayi manaa qabdan akka kanatti akka isin jalaa hin hatamneef paaswoordii keessan baay'ee stiroong gochuu qabdu jechaadha. Kanaaf bifa kanaatiin waayifaayi isinitti yoo jiru argattan paaswoordii isaas akkanaan argachuu dandeessu. Saayiziin appilikeeshinii kanaas baay'ee salphaadha. Mallattoo laayikii tokkodhaan akka jaallattan ibsaa galatoomaadha.